Inni na gaddisiise hoo maali? Tokkoffaa, Jawaar Muhammad. Jawaar Muhammad kan filaa har'a Oromoo qofaa miti, Itoophiyaa wanti jedhamte guutuun kitaaba isaa irratti Itoophiyaa keessa yookaan Oromiyaa keessatti eebbifama ture. Garuu isaa kaleessa biyya tanaaf aarsaa meeqa kaffalee, jaallan isaa wajjin warra kaleessa baankiif taankii harkaa qabu hunda aangoo irraa kaasee, ergamtuu kalee wardiyyaa hammaamaa turte hammaama afoo fuudhee aangootti ol baasee, har'a garuu baqataa ta'ee biyya biraatitti eebbifachuu isaa kana caalaa wanti na gaddisiisu hin jiru. Lama, kara deemaa harmeetiin ta'een gadda nafxanyaan ulaa itti cuftee ibidda duubaan itti qabdee mana keessatti gubaa turte viidiyoo waraabee mul'ise qofaaf rakkatanii bosona keessa tatta'an, ilmoo wajjin viidiyoo waraabe qofaaf har'a Qilintoo jira. Haacaaluu Hundeessaa Araa Kiiloof situ aana'ee madarakee gubbaa qabatee galma Miliilk keessatti har'a jara warra aangoo harkaa qabu kakaleessa wardiyyaa hammaama wayyaanee turte aangootti oyyaasee Araa Kiiloof isintu aane jedhee du'uu isaatii miti, goonni qaraa inuma du'a. Goonni qaraa du'aaf dhalata waan ta'eef umrii dheeraan qabu. Dhugaa isaallee osoo beektu awwaaltee gubbaa teettu. Warri garaa kun kanarra wanti na gaddisiise hin jiru addunyaa kanarra. Isin warri Abiyyiin akka taabotaatitti gabbartan gabbaruu mirga qabdan. Kanaa miti, yoo barbaadan Rabbi jettanitti amanuu mirga qabdan. Warri kaleessa jijjiirama biyya kanatti fide aarsaa meeqa kaffalee, kun biyyaa baqata, kun biyyee uffata, kun Qilinxoo jira. Garuu ergamtuu fi hattuun hadhallee qabsaa'ota isaa, sabboontota isaa akka biyya keessa hin jiraanne godhee hadhallee baqatee ala jira. Osoo dhugaan kun hundi jirtu har'a Jawaar irratti duuluun keessan dhugaa hilliinaan keessan akka harreetitti yaada. Nuti bari Abiyyiin jibbineetii miti. Abiyyi Oromoodha. Garuu siyaasaa isaa jibbine malee. Wanti isin nu beekuu qabdan ammoo paartiin daabboo. Nuti qeerransi qilee seenaa innaa waliin seenu. Nuti qeerransa jala hiriirra malee yoomillee gaddeebinee jaldeessaa fi karkarroo abbaa garaa jala hin hiriirru. Hin hiriirru. Hin hiriirru. Liqimsa. Share godhaa viidiyoo kana. Eeyyen, hin gaabbu. Jabaataa akka feerroo, jabaa jabana keenyaa, hayyuu abbaa qeerroo, qeerroo! Jabaa jechi qawwee rasaasa dhukaasu, Oromticha goojawwee, yaa qoricha dawwee, ormaaf fira raasu. Hayyuu hayyummaa isaan doofaa qalbii ciru, ati goota keenya, goota lubbuun jiru. Hin gaabbu erga jette hin gaabbin ammayyuu, hamilee si buusuuf kaan jecha tarreesse. Hin dhagayin doofaa maqaa si balleesse. Ati bar kitaabatu kitaaba barreesse. Hin gaabbu. Mootii qeerroof qarree, hoogganaa sabichaa, dhiira jennoon jabaa kan hayyummaan dachaa, jabaa biyyi qabu, dhiira nagaaf cabuu, goota falmii beeku, hayyuu fuuldura akeeku, kan ijjannoon jabaa, badhaasa sabichaa, kan orma boochisu, abbaa gochaaf jechaa. Si jaallanna, bakka nuuf taateettaatii, qulqulluu akka bishaanii, hayyuu Afrikaati. Jabaa saba guddaa kan qilleessirraafne, kan namummaan guutuu, hayyuu hir'uun qabne. Qabsoo keen of bare qeerroof qarreen har'a, nu si'iif mootara, ati nuuf shufeera. Si jaallata sabni, si abdata biyyini, bagan si deeggare, sitti hin gaabbu'anii. Jawwee, si jaallanna. Jawaarii keenna qaalii, Rabbi si badhaase, kaleessa kompiitaraan diina biyyaa yaase, har'a immoo kitaaban onnee teenna raase. Goota sanyii leencaa, jiraadhu ammallee, erguma beeyte fuu takkaa hin wallaalle, wallaalaaf gabrummaan takka tuus hin dhaalle, hidhannoo cimsadhu, jabaadhu ammallee, mee itti naa tufaa akka ijji hin laalle. Goota sanyii leencaa, ilma Waaqoo Guutuu, wanti Jawaar jedhe takkaa lafaan buutu. Hawaash kaqoon ittaa yalhadaamaa, Jawaar naaf faqeenyumee isa naa waama. I love you, Jawaar. Hayyuun qara lamaa, balleessaan gabrummaa, jabaan lammii keessaa, mootii sabboonummaa. Alagaa bowwuu mataa firaaf taankii caalee, yaaddessaa warra shiraa, hoogganaan qabsoo dhaalee. Jabaan suphee baasee beekumsaan itichee, hin gaabbu nuun jedhe mooraa diinaa cabsee. Hayyummaan utubee beekumsaan xuruursee, jabaa nuun jedheera, hin gaabbu barreessee. Hin gaabbu anillee yoon dubbise taa'ee, quba koon ciniinu isa kalee ta'ee. Beekaa yoo hordofte beekumsa kuuffattaa, jabaa yoo laallatte atis jabaa taatee dhalootaaf waa buuftaa. Anis yoon dubbise, atis yoo dubbiste, hin gaabbinu ta'a, isa kalee darbeen har'an baannu ba'a. Deeggaraa kee ta'ut anillee hin gaabbu.